صلوات ربنا وتسليماته على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kun hiikkaa Qur'aana Suuratul Baqara ayaata 282rra. Rabbiin keenya kana jedhe: Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra amanan, idaa tadaayantum, yoo walii liqeessitan, bideynin, liqaa, ilaa ajalin, hanga beeylama, musamman, maqaa dhawamaatitti, faktubuuhu, barreessa. Yoo liqaa fayyadamtan, walii kennitan, mogoota waan jedhamu, mogoota yookaan immoo liqaa yoo fayyadamtan, walii kennitan, waan san barreessaa. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warroota amanan, kana jechuun yaa warra amantan jechuu. Idaa, yoo, tadaayantum, liqaa fayyadamtan, bideyni, liqaa yoo walii liqeessuu kanaan dalagachaa jiraattan, yoo walii kennitan, walii liqeessitan jechuu. Idaa, yoo, tadaayantum, walii liqeessitan, tacaamaltum bidduyuuni, yoo liqaa walirraa fudhachuudhaan fayyadamtan, bideynin, mugoota, yookaa bideynin, liqaadhaan, ilaa ajalin, ilaa, hanga, ajalin, beeylama, musamman, beekamaatitti. Ilaa ajalin jechuun ilaa waqtin, hanga yeroo, musamman jechuun macluumin, beekamaa ta'eetitti yoo walii kennitan, faktubuuhu, isa san barreessaadha. Wanni sun waan hagamiiti? Yoom wanni kun yoom galtii waan jedhu akkasitti barreessa. Duuba walyaktub, haa barreessu, beynakum, jidduu keessanitti, kaatibun, barreessan, bilcadli, walqixxummaadhaan, walaa ya'baa, hin didu, akka hin dinne, kaatibun, barreessan, an yaktuba, barreessuu, kamaa callamahu Allahu, akkuma Rabbiin isa barsiisetti. Ee, Rabbiin akka inni haqaan dhugaadhaan barreessu isa barsiise. Duuba akka Rabbiin barsiisetti, dhugaasanii akka Rabbiin beeksisetti haa katabu, akka hin dinne jechu. Namni waa barreessuu beeku, tartiiba ittiin barreessan beeku, ka waa barreessu sun yedduu keessanitti haa barreessu. Walyaktub, haa barreessu, beynakum, jidduu keessanitti, kaatibun, barreessan, bilcadli, walqixxummaadhaan, haqaan jechu. Akka itti waa dabalee yookaan irraa waa hin hanqifne. Yoonni barreessee waa irraa hanqise yookaan itti waa dabale, gaafa eegasii galmee san laalan rakkoodha. Kanaafuu bilcadli, walqixxummaadhaan. Walaa ya'ba, akka hin dinne, kaatibun, barreessan, an yaktuba, barreessuu akka hin dinne, kamaa callamahu Allahu, akkuma Rabbiin isa barsiisetti, akkuma Rabbiin haqaan barreessuu isa barsiisetti jechu. Akkana tunsan yookaan immoo akkuma Rabbiinuu tola itti oolee isa barsiisetti, sanumaafiyyuu akka hin dinne jechu. Kamaa callamahu Allahu, akkuma Rabbiin isa barsiisetti, tartiiba waan tokko jalqabee tartiiban kaa'uu, tartiiban barreessuu, akkuma Rabbiin barsiisetti haa katabu tokko san. Tuun ammoo waan Rabbiin isa barsiiseefuu jecha. Kamaa callamahu Allahu, kamaa an'ama Allahu alayhi, akkuma Rabbiin tola isarratti oole. Maaliidhaan waa. Kitaab, ya'anii beekumsa waa barreessuu kanaan waan Rabbiin tola itti ooleefuu barreessuu hin didin jechu. Bi'ilmil kitaaba, bi'ilmil kitaabati, beekumsa waa barreessuu. Waa barreessuulleen bara ilmii. Waa barreessuun ilmi. Alladhii 'allama bilqalam jee Rabbiin. Isaa qalimiidhaan waa barreessuu barsiise. Waa barreessuun, waa katabuun ilmiidha. Amma namni ammaa fuudhee harkumaan tuttuqee waa barreessa malee osoo amma qalimii itti kennite barreessuu hin beeku. Waa barreessuullee barachuun dirqamaa, baradhaa jechuu kiyya. Kama, akkuma, 'allamahu Allahu, Rabbi isa barsiise. Falyaktub, haa barreessu. Akka hin dinne, falyaktub, haa barreessuti. Walyumlil, haa dubbisu, alladhii, inni, 'alayhi alhaqqu, hayxi isarra jirtu, ka deynii namarraa fuudhe, liqaa namarraa fuudhe suni haa itti himuuti jechuu wayta inni barreessu. Waan akkasii irraa fuudhe gaafa akkanaa galchaafii jedhee waan san itti haa himu. Eenyuun? Ka waa namarraa fuudhe sun. Walyumlil, haa dubbisu, haa qara'u, alladhii, inni, 'alayhi, isarrat tahe, alhaqqu, hayti. Ka haqa namaa namarraa liqeeffataa jiru kun yookaan liqeeffate kun haa itti himuuti. Barreessan haa barreessu. Abbaan haytii irra jirtu haqa namarraa fuudhe hoo haa itti himuuti. Walyattaqillaaha, haa sodaatu Rabbiin. Walyattaqillaaha, Rabbiin haa sodaatu. Rabbahu, Rabbii isa. Walyattaqi, haa sodaatu, Allaha, Allah haa sodaatu. Rabbahu, gooytaa isa. Walaa yabkhas, hin hirdhisin. Laa yanqus, hin hirdhisin, minhu, isarraa, shay'an, waan tokkollee. Ee, akkuma namarraa liqeeffatetti waan namarraa fuudhe san tolchee haa himuuti. Akka irraa hin hirdhifnee jechu akkana. Walyumlil, haa dubbisu, alladhii, inni, 'alayhi alhaqqu, hayti isarra jirtu. 'Alayhi, kan isarra jirtu, alhaqqu, hayti. Walyattaqillaaha, Allaha haa sodaatu, rabbahu, gooytaa isa. Rabbii Allaha, Rabbii isaa ta'e san haa sodaatu. Kanaafuu walaa yabkhas, hin hirdhisin, minhu, isarraa, shay'an, waan takkallee. Fa'in kaana, fa'in, yoo, kaana, tahe, alladhii 'alayhi alhaqqu, alladhii, inni, 'alayhi, isarra jiru, alhaqqu, hayti, safiihan, mooga yoo ta'e, safiihan, gowwaa, aw daciifan, takkaa dadhabaa yoo tahe, aw, takkaahuu, laa yastatiicu, kan hin dandeenne, an yumilla, dubbisu. Namni haytirra jirtu haqa namarraa fuudhe kuni gowwaadha, ee waan beeku, yookaan immoo innuu dadhabaadha, yookaan akkuma ta'e innuu dubbisuullee hin dandayu. Gaafas hoo akkam godhan? Gaafas falyumlil, haa dubbisu, waliyyuhu, aanan isaa, itti gaafatamaan isaa, bilcadli, walqixxummaadhaan. Namni isarraa bakka bu'u, akka abbaa isaa, akka obboleessaa, namnummaan maatii isaa ta'ee irraa bakka bu'u wahii sun isarraa bakka bu'ee haa dubbisuuti. Ibaluun keenna sun waan akkasii namarraa fuudhe, gaafa akkanaa galchaa, wanni sun waan akkanaatii jee isarraa bakka bu'ee inni haa dubbisuuti jechuudha. Fakkeenyaa daa'ima ta'uu danda'a, ijoollummaa qabaachuu danda'a. Akkasumallee nama yookaan sammuun isaa laafaa ta'uu danda'a. Nama yookaan arrabaan haasa'uu hin dandeenye faa ta'uu danda'a. Yookaan maanguddoo dullooman faa ta'uu danda'a. Akkana bara. Kanaafuu namni biraa irraa bakka bu'ee haa irraa himuutii jechuudha. Akkana. Kaana yoo tahe, alladhii inni calayhi isarra jiru, alhaqqu hayti, safiihan gowwaa, aw yookan daciifan laafa dadhaba, aw yookan laa yastatiicu kan hin dandeenne, an yumilla dubbisuu, huwa inni, falyumlil. Amma deebin asitti yoonni kan dandeenne taate, yookaan laafaa ta'e, yookaan ammoo gowwaa ta'e, haa gaafas falyumlil haa dubbisu, waliyyuhu aanan isaa, bilcadli walqixxummaadhaan dhugaadhaan, wastashhiduu ragaa barbaadadha, ragaa godhadha, shahiidayni ragaa nama lama, min rijaalikum dhiirowwan teessanirraa, nama dhiiraa akkasumallee nama islaamaa ta'uu qaba. Wastashhiduu ragaa tolfadha, ragaa godhadha, shahiidayni ragaa lamaa, min rijaalikum shahiidayni ragaa bahoo lamaa jechu. Wastashhiduu ragaa barbaadadha, shahiidayni ragoo lamaa, ragaa bahoo lamaa, min rijaalikum dhiirrowwan teessanirraa. Yeroo isin barreessitan san nami lamaa ragaa isinii haa ta'u akkas. Fa'in lam yakuunaa yoo hin tahin, ragaan lamaan sun yoo hin tahini, fa'in lam yakuunaa ragoon sun yoo hin tahin, rajulayni dhiira lamaa yoo hin tahin, fakkeenya arguu hin dandeenye, nama dhiiraa ka lamaa hin jiru, gaafas farajulun nama dhiiraa tokkoo fi wamra'ataani nama dubartii lama akkas ta'uu qaba. Mimman tardawna nama isin jaallattanirra, min ashuhadaa'i ragaa bahootarra, ragoowwanirraa, warroota raganirraa jechu. Akkana nami lamaa ka dhiiraa haa ragaa tayuuti. Yoo nami lamaa dhabame, nama tokkoof dubartii lamaati, dubartiin lamaa dhiiraa tokkorraa bakka buutii jechu. Akkana maal jennaan, dubartiin aqliin isaanii irdhinna qabdii jedhan. Aqliin jiraa irdhuu jechuun bar maraatoodhaa jechuu miti, gowwaa waan beekanii jechuu miti. Uumaa keessatti Rabbiin akkasitti uume. Aqliin jaraa xiqqoo jechuun wanni rakkoon deemtu tun hunduu isii injifattii jedhan. Rakkooleen deemtu isii injifattii, wanni sun aqlii isaanitti rakkoo fiddii jedhan. Amma fakkeenyaaf yoo namni waa tahe, ilmi dhiiraa waan san rifannaa san dafee dandamata. Isaan ammoo waan san dandamachuu hin dandayan. Wanni sun sammuu isaanitti waa fidde jechu. Amma nama akkasiisani waa ragaa naa tahii jechuun namni tokkochi isiin takkattiin adda hin taatu jedhan. Anama nama wahii beeka, rahmatullahi alayhi, nama kenna wahiiti. Isaan amrii ta isaan duunani, isaan amrii taanani, ilmi intalli isaanii takka rifannoo irraa haasa'uu dadhabde. Haga yeroo baay'ee, yeroo dheeraa wahii himan dubbattuu yoo maafi walaa kalaam. Amma nama akkanaa sanii nama ati ragaa ta'e jettaani, namni akkasii waa dagata siigalee, sammuun isaa sun dhiphatteerti. Akkana jechuun Rabbii waan kana beeka fi dubartiin lamaa ragaa nama tokkoo taatii jechuun bakka dhiiraa takka buutii jechuun akkana. In lam yakuunaa yoo hin ta'in, maalin ragaa bahoo lamaa sun, ashaahidayn, fa in lam yakuunaa yoo isaan lamaan sun, ragoon lamaan sun hin ta'in jechu, fa in lam yakuunaa yoo hin ta'in, ragaa bahoon sun rajulayni dhiira lamaa yoo hin tahini, farajulun nam dhiiraa tokkoo fi. Wamra'ataani, dubartoota lamaati. Akkasitti ragaa godhattan. Mimman tardawna, nama isin jaalattanirraa, mina shuhadaa'i, ragoo irraa, ragaa bahuu irraa, nama waa beeku, ka dhugaa dubbatu, ka walqixxummaa fedhu, kan hin kijibne, ka isin jaalattan jechuu, warra akkasiisan ragaa godhaa jechuu. Mimman tardawna, nama isin jaallattanirraa kan tahe, mina shuhadaa'i, ragaa bahootarra. Maalifi gurbaa tokkoo fi dubartii lamaa wanni maaliif jedhame? Wanni akkas jedhameefi an tadilla idaa dallat, idaa nasiyat, sababaan yoo dagatte, an tadilla yoo jallatti, an tadilla yoo mayte, ihdaahumaa, tokkoon isii lamaanii, fatudhakkira, akka yaadachiiftufi, ihdaahumaa, tokkoon isii lamaanii, al-ukhraa taan. Yoo keessaa jarreen lamaan keessaa takka yoo dagatte, akka tuun yaadachiiftuuf ragaasan saniifi dubartii lamaa jedhee jechu. An tadilla jechuun idaa dallat, idaa nasiyat, yoo irraanfatte, an tadilla yoo jallatte jechu, idaa dallat jechuu. Dubbiin keessa yoo jallatte, jallatuun maal? Idaa nasiyat jechuu, yoo irraanfatte, dagatte. Jallatuun jallinaa hamaa san osoo hin ta'inii, irra waan san irraa goruu san, waan san dagattee irraanfattee irraa goruu san baana ba'a, jallinna biraati miti. Akkas fatudhakkira san namni gariin akkatti hiike. Walumaa inni gariin fatudhakkira dhiira gooti. Afaan Arabaa keessa dhiirri zakara jedhan, zakar, dubartiin unsaami. Fatudhakkira dhiira gootii. Akkana jechuun isaan lamaan sun walitti dhiira tokko tahan, tajcaluhumaa zakaran, isaan lamaan sun walitti dabalamaniiti akka dhiiraa tahanii jechu. Ragaa dhiira tokkoo bahan warra kanatti hiikee jira. Fatudhakkira dhiira gooti ahaduumaa, tokkoon isaan lamaanii, al-ukhraa taan. Akkana jechuun walitti dabalamaniiti bakka dhiira tokko bu'an. Dubbiin keessi tokkuma, hiikan wanni inni deemaa jiruuf takkuma. Warri akkasitti hiikallee ni jira. Ihdaahumaa, tokkoon isii lamaanii, tokkoon dubartii san lamaanii, fatudhakkira akka yaadachiistuufi, ihdaahumaa, tokkoon isii lamaanii, isaan lamaan san keessaa takka, al-ukhratan biraa, yoo takka dagatte akka tuun yaadachiiftuufi jechuu bar. Akkana ammoo walaa ya'ba, akka hin dinne, ashuhadaa'u, ragoonni, ragaa bahoonni, idaa maa ducuu, idaa ducuu, yoo yaamaman, abboo ragaa guyyaan geette koottaa ragaa taya yoo je'anii, akka hin dinne jechu. Akka biyya keenyaa malaammaltummaa, namni waan san quba qabu karagaalleen waa fudhatee ragaa bahuudhaaf yookaan waan hin taane faa ragaa baha yookaan hin dhiyeessa. Abboo ragaan ittiin bahii walii je'anii lafa jalaan jechu. Wanni akkasii hin taatu. Walaa ya'ba, akka hin dinne, ashuhadaa'u, ragoonni, ragaa bahoonni, yoom? Idaa maa ducuu, yoo yaamaman, koottaa ragaa tahaa jedhanii. Walaa tas'amuu, akka hin hifanne, laa tamalluu jechu. Walaa tas'amuu, akka hin daganne, akka hin hifanne, an taktubuuhu, isa barreessuu, sagiiran, haala inni xiqqaa taheefi, aw kabiiran, yookaa haala inni guddaa taheenillee, ilaa ajali, hamma beeylama isaatitti. Wanni kun waan xiqqoo jettanii illee hin hifatina. Guddoo jettanii hin hifatinaa. Igala xiqqoo waan haganaa barreessaa oolla jettee hin hifatin. Waan hagana guddaa barreessaa oolla jettee hin hifatin. Barreessaa jechuun. Walaa tas'amuu, hin hifatinaa, an taktubuuhu, isa barreessuu, sagiiran, haala inni xiqqaa taheen, aw takkaahuu kabiiran, haala inni guddaa taheenis, ilaa ajali, ilaa hanga ajalihi, yeroo isaatitti, hanga beekama isaatitti. Wanni kun gaafa akkanaa galtii waan haganaati jettanii hanga guyyaa sadiitti barree Rabbi biratti. Zaalikum santu, zaalikum santu isin baana isiniin jedha, aqsatu, walqixa, cinda Allahi jechuun a'dal jechuu, aqsatu a'dalu, zaalikum santu a'dalu, irra walqixxummaadha, irra haqa, isin katabuu santu irra haqaa jechuu. Akkana wannoon wanni dubbatame sunni, zaalikum santu aqsatu, irra haqa, cinda Allahi, Rabbiin biratti, wa aqwamu, akkasumallee irra gadi dhaabbata, wa aqwamu, gadi dhaabbataadha, lishahaadati, ragaadhaaf, ragaafillee santu gaariidha jechuu katabuun sun faati. Akkana zaalikum santu isin baana, aqsatu, irra walqixxummaadha, irra haqa, cinda Allahi, Rabbiin biratti, wa aqwamu, irra guddaalleedha, wa aqwamu, irra gadi dhaabbata, lishahaadati, ragaadhaaf. Kun ragaadhaaf isin gargaaraa jechuu. A'zamu cawnan, santu a'zamu, irra guddaadha, cawnan, gama gargaarsatti, calaa iqaamati ashahaada, ragaa dhaabuudhaafillee, ragaa gadi dhaabuudhaaf santuu isin gargaara sirritti. Ee, waan asii ragaa tayan tokko asiin barreessuni akka waan san hin daganne, akka wanni sun hin dagatamne nama gargaarti. Ragaa tolfachuufillee santu gaariidha. Wa aqwamu, irra gadi dhaabbannaadha, lishahaadati, ragaadhaaf. Isin ragaa dhaabuufillee santu guddaa irra isin gadi dhaabaa jechu. Wa adnaa, ammas kaluudha, dhihoodha, allaa tartaabuu, akka hin daganneefis, akka hin daganneefillee kanatu isinii kaluudha. Karaan kaluun karaan salphaani kanaa jechu. Akkana zaalikum santu isin baana, aqsatu, walqixxummaadha, haqa, cinda Allahi, Rabbiin biratti, wa aqwamu, irra gadi dhaabataallee, irra gadi dhaabbannaadha, lishahaadati, ragaa dhaabuudhaaf, ragaa godhatuudhaaf, wa adnaa, akkasumallee kaluudha, dhihoodha, allaa tartaabuu, akkan daganneefis, wa adnaa, irra kaluudha, allaa tartaabuu, akka hin daganneef, akka hin daganneefillee karaan dhihoo, karaan salphaan kana. Garuu illaa an takuuna, yoo taate malee, tijaaratan, daldala, xaadiratan, dhuftuu taate. Xaadiratan, dhuftuu taate jechuun ragaa ammaa tan taate jechuudha. Daldala ammaa tan taate. Illaa an takuuna, yoo taate malee, tijaaratan, daldala, xaadiratan, dhuftuu tan ammaa, daldala ammaa yoo taate malee, tudiiruunahaa, kan isii olii gadi ooftan, naannessitan. Beeynakum, jedduu keessanitti. Yoo soo faleysa, hin taane, calaykum, isinirratti, junaaxun, diliin, allaa taktubuuhaa, isii katabu dhabuudhaan, isii barreessuu dhabuudhaan. Yoo daldala ammaa taate, uma ammaa yoo taate hoo, sii galee san hin barreessina. Amma waan amma hojjettan walii kennitan, daldala ammaa yoo taate, sun ragaa katabbii hin barbaachiftu jechuu dhiiftanis rakkoo hin qabdu. Illaa an takuuna, yoo taate malee, tijaaratan, daldala, xaadiratan, dhuftuu, tan ammaa, tudiiruunahaa. Deyniin moo liqaan bari eegasii yeroo dheeraa fudhatami. Sun ammoo uma ammaatitti walii kennan, walii gurguran, walirraa fudhatan akkasiiti. Kan ammoo yoo barreessuu dhabdanis rakkoo miti jechuudha. Illaa an takuuna, yoo taate malee, tijaaratan, daldala, xaadiratan, dhuftuu taate, ammaa tan taate, tudiiruunahaa, kan isii naanessitan, beynakum, jidduu keessanitti. Faleysa calaykum, faleysa, hin taane, calaykum, isinirratti, junaaxun, cubbuun, diliin, allaa taktubuuhaa, isii barreessuu dhabuudhaan. Wa ashhiduu, ragaa godhadha, idaa tabaayactum, yoo walirraa bittanii walii gurgurtan ragaa godhadha. Ragaan garuu ammoo hoo dirqamaa miti jedhan, sulleen sunnaadha. Yoo dhiiftes ragaallee rakkoo miti. Wa ashhiduu, ragaa godhadha, idaa, yoo, tabaayactum, walii gurgurtan, idaa, yoo, tabaayactum, walii gurgurtanii, walirraa bittanii walii gurgurtan jechuudha. ولا يضار كاتب ولا شهيد. ولا يضار، hin dirqisiifamu. ولا يضار، hin rakkifamu. كاتب، barreessaa fi، ولا شهيد، ragaalleen, kan ragaa bahulleen jechuun ambalamaan tan akka hin rakkifne jechuudha. Waan hin taane faa ragaa bahuudhaan, waan hin taane barreessuudhaan, yeroo isaan hin dandeenyetti isaan dirquudhaan, isaan shaakaluudhaan, garuma ta'e nu akka hin rakkifne jechuudha. ولا يضار، hin rakkifamu، كاتب، barreessaa fi، ولا شهيد، ragaa bahaalleen, ragaalleen jechuu kan ragu sun. وإن تفعلوا، yoo hojjettan, yoo jara lamaan kana yoo rakkiftan jechuu، فإنه، inni rakkisuun sun، فسوق، karaa gadhiisuu, kararraa bahuudha, بكم، isiniin. Yoo waan san goota, wanni sun kararraa isiniin baati, kararraa bahiinsa isinit tahee jechu Akkana namooti ragaa bayan kanaafi ka waa katabanilleen, yoo isaan waa barbaadan, waan isaan barbaadan isaanii kennuu qabanii jechuudha. Isaanii kennuu qaba waan isaan barbaadan. Isinii galee karaa fagoo faa dhufuu danda'u, akkaataa hundaanuyyuu haala isaanii mijjeessuu, waan ammoo isaan barbaadan isaanii kennu. ولا يضار، hin rakkisiifamu، كاتب، barreessaa fi، ولا شهيد، akkasumallee ragaa bahaalleen. Waan isaan hin dandeenye irra kaayuu, akkasumallee fagoof bakka hin taanetti isaan waamuu, wayita malee isaan yaamuu, hojii isaanii irraa isaan shaakaluu, akkanaa tana fa'a. وإن تفعلوا، yoo hojjettan, maali, barreessaaf ragaa bahaa kana miidhuusa yoo raawwattan jechuudha. وإن، yoo، تفعلوا، hojjettan، فإنه، inni sun, miidhaa hojjetuun sun، وإن تفعلوا، yoo hojjettan, yoo barreessaa fi. Ragaa bahaallee rakkiftan. Fa'innahu, inni rakkisuun sun, fusuuqun, kararraa bahiinsa, bikum, isinitti jiruu jechu. Fusuuqun, kararraa bahiinsa, bikum, isinitti tahee jechu. Khuruujun an xaa'a, eehama Rabbiitirraa ala bahuudha, karaa Rabbiitirraa ala bahuudha jechu. Fa'innahu, inni rakkisuun sun, fusuuqun, kararraa bahiinsa, bikum, isinitti jiru. Wattaqullaha, Rabbiin sodaadha. Wayucallimukum Allahu, Rabbiin isin barsiisa. Rabbiin isin barsiisa. Waan addunyaa aakhiraallee isinii tolu Rabbiin isin barsiisa. Kun ammayyuu akkatti jiraannu, waa'ee deynii wajjiin, waa'ee liqaa wajjiin, waan Rabbiin nu barsiise barreessaa barreessuudhaan, waan agarre immoo ragaa haqaa bahuudhaan, waan kana hunda Rabbiin kenna dubbateemi. Wattaqullaha, Rabbiin sodaadha. Wayucallimukum, isin barsiisa, Allahu, Rabbiin. Wallahu, Rabbi, bikulli shay'in, waan guutuu, caliimun, beekaadha. Wattaqullaha, wattaquu, sodaadha, Allaha, Rabbi. Wayucallimukum, isin barsiisa, Allahu, Rabbiin. Wallahu, Rabbiin, bikulli shay'in, waan cufaahu, caliimun, beekaadha. وإن كنتم على سفر، وإن، yoo، كنتم، taatan، على سفر، imala irratti، ولم تجدوا، argachuu dhabdan، كاتبا، barreessa، فرهان، qabdii، مقبوضة، fuudhamtuu taate, kan abbaan haqa namaa kenne sun fudhatu. Akkana, fakkeenya, yoo karaa deemtanii imaltanii achitti nama isinii barreessu yoo dhabdan jechuu, yoosi qabdii kennaa jechuu. Qabdii waan jiran san, mee abboo, waan kana fuudhiif bira qabiif bira kaayi, waan kana waatti kennee jechuu, hagaan sii kennu waan akkasii naa liqeessi. Isammoo qabdii itti kenna, waan kana bira kaayii jeeni jechuu. Qabdii wahii waan akkanaati. وإن كنتم، yoo taatan، على سفر، imala irratti. Akkana yookaan بمعنى إلى سفر, yoo gama imalaa ka deemtan taatan, yookaan على سفر, imala irratti yoo taatan, متجهين إلى سفر، ولم تجدوا، yoo arguu baattan, yoo arguu dhabdan، فرهان، فرهان، qabdii، مقبوضة، fuudhamtuu taate. Akkana, فليكن، haa ta'uuti. Maaliin رهان؟ فرهان، رهان، qabdii، مقبوضة، fuudhamtuu taate, kan abbaani waa namaa liqeesse suni fudhatu, bira kaa'u tan akkasii jechuu. Akkana, فإن أمن، yoo amane، بعضكم، gariin keessan، بعضا، garii, namni kun nama dhugaati, haqan dabsuu jedhee, namni gariin kun amanamaadhaa mere, ragaan malee, barreessaan malee illee, qabdii malee illee, yoo akkanumatti walii kennitan, wal amantanii jechuu. فإن أمن، yoo amane، بعضكم، gariin keessan، بعضا، garii، فليؤد، haa kennu، الذي، inni، اؤتمن، amaname، أمانته، haqa isaa, amaanaa isaa san jechu. أمانته، imaanaa isaa san haa kennu. Abboo liqaa hoo ragaallee hin barbaadu. Barreessallee hin barbaadu. Qabdiillee hin barbaadu. Ati nama amanamaati, nama dhugaatii hoo jee amaneen itti kenne. Haa galchuuf yaatti yaaddahu. Ka amaname suni ka amane sanii haqa isaa haa galchuufi jechuu. فإن أمن yoo amane بعضكم gariin keessan بعضا garii فليؤد haa galchu, haa kennu الذي inni اؤتمن amaname أمانته imaanaa isaa san حق صاحبه haqa waahila isaa san haa galchuuti, haa kennu. وليتق الله rabbiin haa sodaatu. وليتق الله rabbi haa sodaatu ربه gooftaa isa. ولا تكتموا الشهادة ولا تكتموا hin dhoksina الشهادة ragaa. ولا تكتموا hin dhoksina الشهادة ragaa. Ragaa dhoksina jechuun hima waan dhugaa ta'e, waan ragaa ta'e, waan dhugaa tokko abbaa murtee biratti yoo si yaaman dhugaa san hin dhoksinaati, waan dhugaa ta'e hima akkana. ومن يكتمها nama isii dhoyse فإنه inni آثم dilahaadha قلبه qalbiin isaa. Nami ragaa dhoyse qalbiin isaa dilaahaa jechuun namni suni dilaahee jiraa jechu akkana. ومن namni يكتمها isii dhoyse, ragaa san kan dhoyse فإنه kaayidaan dubbiin akkasiin taate آثم dilaawaadha قلبه qalbiin isaa akkana. ومن namni يكتمها isii dhoyse فإنه inni namni sun آثم dilaahaadha قلبه qalbiin isaa. Inni dilaawaan jenne qalbiin isaa dilaawaa jechuun kun qalbii isaa kanatu gara hin taanetti jijjiiramee badaa jechuu woonni waan akkasii godhe. Takka ammas yoo qalbiin tolte qaamni hunduu tolee jee nabiin rabbii صلى الله عليه وسلم. وإذا صلح yoo qalbiin tole صلح الجسد كله qaamni hunduu tolee jee. Yoo qaamni bade ammoo, yoo qalbiin bade qaamni badee jee. Qalbiin sun bannaani qaamni bade, walumaa galaa namtichi bade jechuudha akkana. فإنه inni آثم dilaawaadha قلبه qalbiin isaa. والله rabbiin بما تعملون waan isin hojjettan بما تعملونه jechu waan isin isa hojjettan san عليم beekaadha. والله rabbiin بما تعملون waan isin hojjettan عليم beekaadha jechu akkas. وإن كنتم yoo taatan على سفر imala irratti ولم تجدوا yoo hin argatin kan hin argatin كاتبا barreessa فرهان qabdii مقبوضة fuudhamtuu taate kan abbaan haqa namaa kenne sun namarraa fudhatu biratti qabuu jechu. فإن أمن yoo amane بعضكم gariin keessan بعضا garii فليؤد haa galchu, haa kennu الذي اؤتمن الذي اؤتمن amaname أمانته amaanaa isaa haa kennu. Amaanaa isaa jechuun haqa isaa haa kennu, waahila isaa. وليتق الله وليتق haa sodaatu الله rabbi ربه rabbi isaa. ولا تكتموا akka hin dhoysine hundi keessanuu ولا تكتموا hin dhoysina. Ashahaadata ragaa. Waman yaktumhaa, waman namni yaktumhaa isii dhoyse, fa inni aathimun dilaahaadha qalbuhu qalbiin isaa. Wallaahu rabbiin bimaa ta'maluuna waan isin hojjattan aliimun beekaadha. Barnoonni keenya har'aaf asumarratti raawwata. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin.